Koronaa, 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 koronaa yaa koruu, golgoleessaa har'aa dukkaneessaa boruu, koronaa si harkaa namni hin baane iyyee, koronaa qabaan kee nama gootu biyyee. Koronaa, koronaa, koronaa yaa kookoo, yaa hafuura kutaa yaa goggogsaa qoonqoo, bowwoo hammeessitee mataa caccabsitaa, jiruu hadheessitee jiraa agabsitaa. Qufaa fakkaattee nama seenta sobdee, oo'i kee kaja bifoon bilcheessa waddee, dhabaa fi qabaataa adda adda hin baaftu, dureessan sodaattu hiyyeessaaf hin laaftu. Saffisni kee jeetti ariitee dhaqqabda, namoota beekamoo angaawotas qabda, taayitaa fi angoo hin sodaattu ati, hunduu si sodaatee siif kenneera gatii. Koronaa, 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 koronaa. Biyyoonni qarooman warri fiixa gahe, saayinsii fayyaatiin warri fiixee bahe, raammoo salphaa kana salphisuu hin dandeenye, dawaa dhibee kana fayyisuu irra hin geenye, warri biyya biraa kaleessa gargaaru, ufuu dadhabeera ufiyyuu hin baraaru. Mallaqaa beekumsaan biyyoonni guddatan, yoo guddaa ta'ellee tarkaanfiin fudhatan, beekumsi isaanii koronaan hambifne, saayinsiin isaanii koronaan fayyifne, warra irree qabus irree rukuteera, barataaf barnoota walirraa kuteera, geejjibni hin jiru xiyyaarri hin bararu, namni walin argu wal keessan dabaru. Addunyaa raase koronaadha dhiiroon, daandiin hundi ona udumeedha biiroon, dhaabbilee daldalaa koronaan cufeera, daldalli dhaabbatee kisaaraan dhufeera, qaroom ilma namaa raammoo tanan moone, qabeenyaaf jabeenyi addunyaaf waan goone, akka baala mukaa lubbuun harca'eera, ka jiru sodaadhaaf mana dacha'eera. Warri rabbiin quubse qabeenyatti laate, otoo qabeenyaan ka of bitan taate, isaantu of bita horiin of jijjiiree, silaa harkan kennu hin du'u hiriiree. Keenya hoo kan qabne jireenya akkasii, ka wal keessa yaa'u garanaa garasii, taa'i yoo jedhan teessisaa rakkinni, waan godhi jedhan goosisaa hanqinni, rabbiin qaba malee maal qaba hiyyeessi, rakkoo dura qabuunuu boora'eera keessi. Yoo rabbummaan nurraa cabse malee kooluu, koronaa ittisuun ulfaachuu hin oolu. Humna gahaan qabnu ka ittiin ittisan, dawaa harkaan qabnu ka ittiin fayyisan, hunda waliin gaha tokko qabamnaani, rabbitti dheessineerra falli dhabamnaani, rabbi nuufaa tumsu iyya nuufaa bahu, ittisaa fi dawaa inni nuufaa ta'u. Haalli itti jiraatu jireenyi hawaasaa, ka hammeessu malee koronaa facaasaa, ka ittisuu miti akkitti uumame, bakka tokko oola walitti tuulame, gabaa tokko dhaqa walitti guurame, jireenya gamtaadhaa jiraachuu bareera, gaddaa fi gammachuu gamtaan dabareera, har'a hoo akkamiin gamtaa sana dhiisa, moo gamtaadhaan du'ee gamtaan boolla ciisa. Waan dhibamuun se'u namni isaan firaa, fagaachuu hin fedhu nama ofii biraa, walirraa hin hafu dhukkuba sodaatee, dhibeerraa qoodama dhukkubsataa baatee. Kanammoon eeyyamu koronaan bineensi, na sodaachiseera barana qilleensi, ummata miskiina yaa rabbin fixinii, hawaasa miskiinaan yaadachiin citinii. Ati yaa gooftaa waaqaa lafa uumte, waaqa koronaa addunyaatti shuumte, numatu jallatee daangaa gadi dhiise, nutu daangaa darbee sillee gaddisiise. Waan ati nuuf uumte nutu dagateera, waan ati nuun uumte nutu lagateera, bakka ati nu uumte nutu baqateera. Uffannutuu jiruu qaama qullaa yaane, nama ta'uu dhiifnee akka loonii taane, nyaata sirrii dhiifnee nyaata nyaanne nyaannee, karaa sirrii dhiifnee karaan taane kaannee, aadaa godhannaani aadaa akka malee, akki maleen suni akka malee dhale, kanaaf addunyaarraa ulfina mulqite, kanaaf raammoo diqqoon addunyaa muddite. Biyyi tuun biyya taan ciqileedhaan dha'a, namni kuun nama kaan ciqilseerra ba'a, lafa lixuu hin qabne cubbuutti lixanii, dubartiif daa'imman jidduutti fixanii, biyyi kuun jiraannaan biyya kaan qancarsee, biyyi kuun duroomnaan biyya kaan agabsee, imimmaan hiyyeessaa waaqatti faca'ee, dallansuu rabbiiti ka kanaan nu ga'e, kanaaf koronaa gadhiifte gabatti, kanaaf jabuu kee garsiifte jabatti. Humnaaf irree jabaa eega qabaattanii, raammoo san deebisaa eega jabaattanii, jettee dhaadachuun kee koronaa fideera, dhaadannoo namaatiin koronaan dideera, akka keenya laaltee nutti hin jabaatinii, garaa akka keenyaa ati hin qabaatinii, yaa Rabbi yaa gooftaa mootii ardiif samii, araara nuuf buusii nutti araarami. Yaa hawaasa kiyya wanti an siif dhaamu onneerraa siif himee hanga fedhe haalli jireenyaas yoo cime rakkoon du'a caalu addunyaarra hin jiru koronaan du'uurra rakkadhu yaa tiru. Erga ilkeen koronaa ardii torba iddee hiriyaa firiyaa walit dhufuu dhibdee naga walin fuudhu wal shakkeera namni walitti hin dhufu gamanaa fi gamni fira dhukkubsate firri hin gaafatu fira du'e firri booheen awwaalatu odoo hin du'in du'ee kophatti baafama maatii irraa bahee kophatti yaalama maatii otoon argin kophaa awwaalama. Yoo tokko qabame tokko biraan hafuu, yoo tokko dhibame tokko fayyaan rafuu, ogeessa dhaga'i daandii irraa maqinii, bakka dhaquu hin qabne takka illee hin dhaqinii, harka kee dhiqadhu akka dhageettetti, of eegi of tiksi hanga dandeettetti. Du'aafoo deemtee du'uuf hin yaalinii, ofii faalamtee maatii kee hin faalinii, bashannanaa fi fedhii yeroo irraa of qabiitii, waan yeroodhaaf dhabde yeroodhaaf dhabiiti abbaa fi haadha kee ilmaan kee yaadadhu cidhaa fi gabaa dhaquu irraanfadhu maadhee koronaa miilli kee hin gahini yeroof mana turi manarraan bahini. Yeroo addunyaa qormaate kanatti koronaa sodaatee dacha'ee manatti namni hojii dhabee badoomee qilleensi ta duraanii daran hiyyoomee hiyyeessi akka lama kufee beelli ittiin kaane koronaa lammataa akka ittiin taane qabaataa ummataa ummata gabaan kee qabaataa si malee hin qabu dhabaan kee akka nuuf deebi'u jaalalli nu keessaa hiyyeessa haa dhaqqabu qabeenyi dureessaa. Maatii jiraachisuuf jireenyi hanqatee warra ijoollee ofii nyaachisuuf rakkate daa'imman beeloftee garaan nyaata yaadu dhukkubsataa siree irra ciisee aadu yoo biran dhaabbannee waanuma qabduuni jaarsi humna hin qabne jaartiin dadhabduuni koronaa otoo dheessan beelaan akka hin duune akka beelaan gogee harmi deettuun guune nama qaba jedhee namni nuun haa boonu waanuma dandeenyu namoomaaf haa goonu. Ka biyyaaf yaadu har'a biyyaaf naha, ka biyya haadu farra biyyaa taha. Har'a addaan baahamaa fi tolaani, horii gaafa rakkoo hin galin golaani. Yeroo jabduu ulfaattuu tanatti an of qofan tiksu hin dabu namatti jedhii namaaf kenni nama kee gargaari rakkoo hamaa jalaa biyya kee baraari. Warra fayyaa faa'u doktoroota biyyaa yaa ogeeyyii fayyaa obboloota tiyyaa isintu nuuf beeka wanta rabbii gadii waan ta'uuf hin taane nutti himaa adii. Ka ittiin nu yaaltan meeshaaleen hanqatee haalli guutuu dhabus ogeessi rakkatee namni dhugaan boohu imimmaan hin dhabu harkaa fi garaan walitti hin dabu waanuma hundaafuu nurraan mufatinaa waanuma dandeettan nurraan qusatinaa. Ummata gargaaruuf imaltanii karaa ta duraanii daran hidhattanii garaa akka nu boonsitan hojjettanii seenaa waan yeroon feetu isinirraa feenaa ogeeyyota fayyaa obboleewwan tiyya aarsaa kafalaatii jiraachisaa biyya. Mootii ardiif samii si haa ga'u iyyi koo humna gahaan qabdu si qabdi biyyi koo balaa kaaniin dhoofteen biyya koo hin dhahini. Dhibeen dawaan qabne biyya koo hin gahini nu beeki nu beekne hin cufannu karraa biyyaaf nama kiyya akka miine narraa. Nurraa qabbaneessi, nagaa kee roobii addunyaa nageessi. Barreessee kan dhiyeesse barreessaa Amaan Nyafarooti. Horaa bulaa, galatooma.